jechasiif dhabeen miti hangarraa callisuun koo sin madaaluufi malee jechoota toora galchee faaruudhaan weeddisuun koo faaruun koo sin madaalu siin hacee koo qaalii dhiiraa walaloof weedduun kumni jechi kakaastuun miiraa hacee koo korma sabaa bookkisaa galma barkumee dhageessee beettaa sababa keen lubbuu meeqa kadhume gaaficha si butan sana tarree warra jiruuti naasuudhaan wareerree kaan hirriba keessa jirruuti amanuun nutti ulfaatee wal walitti bilbilee baay'ee ulfaataa ture amanuu miti yaaduufillee borumtaasaas dhugaa ta'e firri yaa'ee wal ga'ee reeffa kee fuudhanii deemuun wallaansoo guddaa ta'e warri daa'ima kee irraa tobbeetti si kutanii akkas hin awwaallanneef reeffa keen urkaabutanii ija imimmaan boo onneen dhiiga kulkulee utuu dhugaan kee hin bahin waggaa guutuu bubbulu. Sagalee keetu yaaduu gurri firaaf alagaa karaa kee nutti qaawwee dhaamsi jaalalaaf nagaa nutti gadditaa laata gumaa kee eegdee dhabdee saba koof qaaliidha jecha akka waan gatii dhabdee nutti qaanoftee laata haamilee keetii jabdee lakkii akkasumatti hacee koo hin dhiisne faana si dha'u guyyaa guyyaadhaan sabni kee utuu argaa kee dharra'u sagalee kee onnee keessaa qalbii tutuu qaacilu waa'een kee dubbatamnaan hidhaaf du'atuu dhalu kunoo waggaa keetu ga'e waggaa wareegama kee utuu yaannuutu dheebonnuu sagalee geerarsa kee. Inni garaan siif madaa'ee si yaadu karaa eegaa qarreef qeerroon biyya kee hayyuuf gameessi meeqa utuu suuraa kee ilaalin utuu maqaa kee hin kaasin utuu waa'ee kee yaadee mimmaan hin lolaasin oolleen bullu hacee koo keessi keenya madaadha nun argituuf sin sobu waaqaaf lafti ragaadha eegaa har'aaf akkasii borimoo waaqatu beeka kanuma siif dhaama hacee koo yaasesseeqa. Sichi nuti dhufaachi ati hin deebitu yaatiru si bira yoo ta'e nala gaariin nu biran jiru nagaa keenya nuuf dhaami hayyoota daandii haqaatti tarii anis yoon dhufe amma jaawwal arginutti naaf boqoddu nagaatti.